아무런 말이지. Sirba lama mokkana qabaachuu ture. Kanarratti ammallee Sirbi lameen kan jaayiza ta'ee isaa jiru bar. Sammuu Agartee keessaa istiidiyoo seenee istiidiyoodhaa biyyee jiru jaayiza ta'e sammalee sirboota hedduu kan mataa isaa keessatti argamutu isa kana keessatti waan argu turre sirba hedduu gartee uummata Oromoo kana bira arguudhaaf haamilee nama qabu. Aartiidha, nama aartii kana jabeessuu qabnaa, bakka inni rakkatetti rakkoo isaa wajjin hammallachuu qabnaa, wajjin dhaabbachuu qabnaa yaada jirudha kan nu oofu. Nuti wal gargaaruu baannee namni nu gargaaru hin jiru. Kanarratti kanumaan nu kaasi gaanu. Ashama, daawwattoota keenya egaa harka isin fuune salantaan teenya isin haa geessu isin jecha kunoo amma bakka itti galtee hidhaa jiru sana irraa baasuudhaaf deemu jirra. Deemu jirra. Lafa hedduu sana keessa neeneetu amnateen itti fuuneedha. Anaaf Hadiiri baasaa jirra. Baasuudhaaf karaa buunee deemu jirra. Agarree bakka inni jiru baasuun keenya nu oolamu du'aa godhaa ni baasa. Siifi Khadirii boo ergaatii jaa isin bira ga'e bara Siifi Khadir qofaa baasa. Maaliif akkana jette? Naafi Khadir gisee jettan gurbaa hiitanii dubbii sirreeffadhu sirreeffadhu ergaa dhageenye dhufnee abarsaa nutti himee jedhe. Namni baafna. Maamma kun nama jabaadha. Jabaan rabbuma. Akka namaatti inni san keessatti nama jabaa, nama aartii Oromoodha. Bohaarsuudhaan ture. Bohaarsu. Sirba lama mokkana qabaachuu ture. Kanarratti ammallee Sirbi lameen kan jaayiza ta'ee isaa jiru bar. Sammuu keessaa Agartee istiidiyoo seenee istiidiyoodhaa biyyee jiru jaayiza ta'e sammalee sirboota hedduu kan mataa isaa keessatti argamutu isa kana keessatti waan argu turre sirba hedduu gartee uummata Oromoo kana bira arguudhaaf haamilee nama qabu. Aartiidha, nama aartii kana jabeessuu qabnaa, bakka inni rakkatetti rakkoo isaa wajjin hammallachuu qabnaa, wajjin dhaabbachuu qabnaa yaada jirudha kan nu oofu. Nuti wal gargaaruu baannee namni nu gargaaru hin jiru. Kanarratti kanumaan nu kaasi gaanutis walitti eeguu hin qabnu, waan nu dhufe rakkoo nu dhufte wal cinaa dhaabbachuu qabnaa, walirraa eeguu qabna, waan dandeenyu wal cinaa dhaabbachuu waan qabnuuf kanaaf cinaa dhaabbanne innee deemna. Kanuma gaa daawwattoota keenya, waan biraa hin qabnu, ergaan nuti qabnu ta'e isinii dabarsa jiru tanuma. Isinilleen harkaa jechumaaf viidiyoon qaban isin marree nagaan naa jiraadhaan isin jaalamaa kan jedhani. Ilmaan Oromoo kan addunyaa kana jirtan kan argitee du'aa godhuuf jirtan kan maamma kun ni badee dhabame maamma dhagaa iyyaafadha maamma bakka garaa jiraatanii warri karaa WhatsAppiitiin karaa Messengeraatiin karaa gara duraan dhufaa jirtan hundinuu ergaan teessan akka mana geessette osoo isinillee gartee yoona gartee karaa kana achi hin jiraannellee achi na kaaftanii galatoomaa guddaa takka galatoomaan isin jaa. Anillee akkasumatti osoo liinkii san hunda dura deemee nama gartee qaamaan deemee barbaadu jiru irraa tokko ilaa ammaan tanaatti bakka inni jirus argannee jirra. Bakka inni jiru argannee jirra. Akkaataa itti baafnus mala karaa keessoodhaan gartee waa hunda fixaa jirra. Karaa nagayaatiin gartee dhaynee isa bichaa gabbaafne isin agarsiisuuf irraan tana inshaAllah isin rabbi haalaqaatiin isin du'aayi itti jabaadha. Rabbi irra nu aansu warri gartee maammata sun warruma gartee akka nuti qabni harkaa qabnu waan maammata harkaa hin feene, maammata akka jiraatu hin feene, akkuma gartee Najjaash qabee hidhe sanitti Najjaash isuma akka harkaan irra kaatu akkuma viidiyoo sanitti argitanitti oguu takka sanaa egaa jannicha kana liqii isa hidheeti isa adabsee taa'u jiraani isa boodarra nyaatame jira. Eega isa nyaachise booda isheefillee nyaadhame. Najjaashin akka harka keenya jira. Najjaashillee inni hidhe sunillee akka harka keenya jirallee karaa adda addaatiin iyyannaa adda addaa galchine akkaataatti isa baafnu. Biyya sanatti namuma si hidhee si baasa malee gadillee ba'uun hin jirtu. Ammoo nuti immoo rabbiin nu laaffise, waa hundaanuu rabbiin irra nu aanse. Biyya tana keessatti waan akkas ta'e saniif kan waa hedduudhaan karaa diinagdeetiin waa hedduudhaan nama gubboo nyaachifne maamma gabbaasuudhaaf har'a waa hunda finnee jirra. Abdiin qaba har'aan tana gabbaasuudhaaf inshaallah isin agarsiisuun keenya hin oolamtu. Ammoo ilmaan Oromoo warri jawaajii godhaa jirtanillee jawaajii teessan akkanumatti jabaadha. Rabbiin irra isin haa warri jirtanillee warri bal'ootti illee jirmadhaa, warri jechaa jirtanillee warri gartee garmaatallee akkasumatti jirmadhaa, hirmaata maraa jiran yaa rabbaatanii warri jirtanillee isa. Isaan kana hunda ilmaan Oromoo as keessa jiru hunda bira dhaqqabuudhaaf inshallah isin gargaara. Rabbiin irra nu aansa, bira dhaabbannaa, bira dhaabbannaa, tokko jaanitu lama jaani akkuma sheeyxaana iddoo akkuma qabne sanitti sheeyxaanni biraallee, sheeyxaanni biraallee, haa biraallee akka zakkoo sanfaa warra zakkoo bal'ootti keessa roorrisaa jiru sanfaa qabnee harka keenya galchuudhaaf inshallah qabnee akkuma isaanii qabnee obboleessa Jawaadee habaanan san akka Jawaadeetti galchuudhaaf inshallah waadaa isin gallee jirra. Waadaa waliin deemu jira jechuudha. Amma kan jedhan baata. Akkana deemu jira. Amma eessa yaa'aa jirtan sila? Eenyu bira deemu jirtan? Karaa Mahammadii kun yaa'u jirtan moo haajaatee isiniif gara biraa yaa'u jirtan? Maaliif natti hin dawwalinaa? Osoo natti dawwaltanii ana kaa arge bakka kanaa. Akkana viidiyoo agartanii hin horinaa. Natti dawwalaa kaa dura natti dawwalaadha. Mee taaddaa gaa yoo ni fiqaa osoo natti hin dawwalle bakka inni mana hidhaa kan jiru san baasaa gaa. Duraanuu cal jettanii tattaa'u jirtanii. Eegaan viidiyoo galakkise wanni horii ufde maaltu jira? Khadiir fi amma qe'ee isa deemu jiranii jechuun keessan lolamoo aartii keenya Mahammad Adam nama jabaa gartee uummata Oromoo hunda bira jabaa, nama nu biratti illee jabaa san baafnanneeti haala mijeessu jirra. Diradhoota naa hunda osoo viidiyoo isin hin marini malee kara keessaa jiru waa hedduu wal qixxeessaa jirra. Sani kunoo deemu jirra. Abaqee akkuma ilaaltan akka kunoo dura deemu jira. Ilmaan Oromoo addunyaa kana irra jirtan akkuma du'aa godhuuf jirtan, akkuma du'aa godhu jirtan, du'aa teessan itti fuftiif duban deebitu najjaa jirti, takka takka irra keenya jira. Gara sheeyxana ammoo Maamad Adamiiti kanallee Najjaash Maamad hidhee ifiifillee hidhame. Maamad nyaachisee ifiifillee nyaadhame. Duwwaani baafnaa mini baaf. Duraanis bakkuma inni jiru barbaadu jira, bakkuma inni jiru dhabneeti. Wanni isin godhuu qabdan Mahammad gisee asii gad baafne Najjaashidhaa kana seenu qaba. Dhagguu Mahammadidhaa irraa gabbee Najjaash seenu. Isaa bakka inni jiru dhageenye amma bakka sana yaa'u jira, karaa isaatiin waan duuba waan dalagu jira. Waan san hundaa'uu gaa Rabbiin irra nu haasee jaanee jirra. Rabbi alhamdulillahi gooftaan galanni haa gahu. Jechuun maaliin isin jechuu barbaade, kana keessatti warri gartee sheeyxaantichi sun isin harkaa baafatee warri achi jirtanii jira. Sheeyxaan jecha nu harkaa bakka nu harkaa baafatutti qabne deebifnee jira. Harka keenya jira mallee adabsinee jira. Adabsinee qabnee harkaa qabna. Kunoo harka keenya jira mallee irraa yaafne, waan isin irraa yaaftan hamartii qubii harka irraa yaasaa kattaniif uffata isaa hunda irraa yaafnee egaa tokko tokkoon viidiyoo hanguma takka isinii waraabne malee hogguma kitaaba isaatii fi shaantaa fi raadiyoo lafaa gubnu irraa isinii waraabne malee waa hedduu gubnee jira. Waan asirraa yaafne san hundaa'u gubnee jira. Hamartii illee akkasumatti ibidda darbinee bishaan soogiddaa bishaan taliilaa san waliin itti godhaadha. Waan sun hunduu siirii ni balleessa waan jettan, waan isin jettan hunda dala inni najjaane Rabbiin irra nu aanse. Rabbi alhamdulillahi kan kami eenyu kan isinii hafe jettan, zakkoo warra garee shiraa garee siiriidha. Jara gartee bal'oo roorrisu jiru. Ka bal'oo akka manaa gadi hin baane godhuu jiru, waan ka micciir akkas godhu jiru. Ka diinii akkas godhu jiru. Isaan kanaan nu hafe akkuma dhaqaadha bal'oo dhaqqabaa. Furmaata dhaqqabaa. Jechuu jirtanitti jara kana hanga gartee firmaatee fi bal'oo biraas hanga namni dhaabbatu akka dhaabbatu jira. Ammoo Rabbiin irra nu aansu uummata kanallee ganaallee akkasumatti shayitaanticha kanatti as deebinee malee sanallee dhaqeetumaan dhukkee irraa kaasuu ta'a. Ittiin dhaquu ta'a, sanallee itti dhaquu ta'e maamma kana qabbaafneeti itti dhaqna. Amma kai maal jetti? Egaa wanti yaanuuf homaa daawwattoonni nu quba qabu kana mucaa aartii ammaan tana lafaa ka'e aartii jabeessuu qabna, rakkoo isaatii cinaa dhaabbachuu qabna. Bu'aa bahii inni seene kana namni jiru heewasa hin qabu, heewasni waan adda addaa nama heewasuuf wooma jiraatu, balaan adda addaa nama qunnamtee nama heewasuuf dirqama gubbaa nu baafnee cinaa dhaabbanne isallee guddisuu qabna, daawwattoonni illee. nu wajjin nama sirba hedduu of keessaa qabu, nama sirba hedduu mataa isaa keessaa qabu, sirba Oromoo fayyadu, sirba qabsoodhaa, sirba aadaadhaa, sirba jaalalaa, sirba hedduu harkaa qabaa beeku. Kunoo laal. Inni immoo lafa rakkoo akkanaa sana kunoo laal akkuma isin ilaaltanii argitanitti lafa rakkoo akkanaa sana ka'ee baaneeti bakka namni gartee halkanii fi guyyaa keessa deemuu sodaatu bakkee sana keessa deemneeti isa baasuudhaaf deemaa jiran ilmaan Oromoo akkana gartee kan jiraachuu jirtan kana booda karaan asiin ol hin ba'u asiin achi seenuu irra isa.